Wayyoo, jaalala biyyaa san ta'e dallaa jala. Kana kunoo maal kofalta? Kana ijoo jaalalli ilmoo namaa kan qalbii qabdu. Kana kunoo jaalalli keenya dur akka kana laal kabajaasaa ijoollee tikaa horii tiksitu natti ergee manatti nu yaamee kanatti akkana jechaa ija isaa keessa laalu akkanatti jennee saalfannee waan nu yaameef natti himee nu dhungatee chaw kanaan je'een biraa deema. Anis kaadheetan gala. Gaafa tokko immoo qoraanan deema jeetan laaskitii wadaroo dugdatti hidhadheetan kaadhee qoraan cabsa jeetan deeme dhungadhee bakka anneesaa jalatti, garbii jalatti, adda kee jalatti wal dhungannee, koshaa jala seennee wal dhunganne. Achiin booda anis qoraan cabsa jeetan kaadhee gal, inni asiin bahee deema. Akkas ture jaalalli. Kan ammaa dur mushurraan hin boochi yoo heerumtu. Haadha teenya sammuu dhungannee, abbaa keenya sammuu dhungannee, akkanatti fira muduu muqaamnee, imimmaan ofirra lolaafnee, dukkanii keessatti teenyee dhirsi keenya goojjoo ijaaree, manas girgiddaa ijaaree goojjotti nu galcha. Isee duraa san goojjotti galanii achii goojjoo keessaa banii girgiddatti galan bariisaa. Kan ammaa kan dur hin boochi. Haadha laalte boochi, abbaa laalte boochi, hamma mana abbaatii haadha baatuttu makiinaa hamma seentuttu hin boochi. Akkana jette gisee shufeerii makiinaa itti teessullee imimmaan akkatti gadi naqaa. Kan ammaa habaaboo baatte yoomuman deema, yoomuman keessaa bahee gara mana warra keenyaa kan hiikkadha, yoomuman mana warra keenyaa kan hiikkadha, astaghfirullah. Jaalalleen ammaa immoo yaama koottu jedhanii isinis qumxaa, innis qumxaa, innis goffoo, isinis goffoo, innis qullaa, isinis qullaa. Utuma isin ufin algaa qabee mana algatetti eega surree ol bubbusataa, isinis hin beekti, afaan mimmi'eeffachaa gubbatti lafa dhaa gubbaa ciisaa irraa fixaa, waan isin jettu hundaa hin xumuraa. Qaccoo takka ture ishee dubrummaan qabdu jedhanii si fuudha jedhanii, si fuudha jedhanii, si fuudha jedhanii, si fuudha jedhanii, kiniin nyaatin, limmoo nyaatin, gaafa isiin ulfooftee garatti argatte ishee jedhan. Bakka fiddatti deebisi hanga asiin ragaa malee wajjin teesseessitu algan ragaa ta'aa fiire kana. Kan dur kunoo akkanatti ilaali gurdii shishinii godhatte saalfachaa yoo kadhatamu akka dhirsa siisan eessaa jalaa kaachaa jalaa ukachaa. Kan ammaa akka ija sana baaftee nama keessaa nyaachuu isaati biifti. Faayidaan qabdu jaalalli ammaa jedhan jal isin haa ga'u, jal ja'aati hafaa isinii. Qullaa qulqulleewwan qullaawwan maal kofalta, sittuu hin kolfuni, kan ammaa kana laaladha. ታዲያ ቦርሳሽ ባዶ የሆነ እንደዚህ እየበላሽ ምንድን ነው ቦርሳ ውስጥ የምትከቺው? እንደዚህ እየበላሽ ምንድን ነው ቦርሳ ውስጥ የምታደርጊው? ምንድን ነው ታዲያ? ቦርሳ ባዶ ነው፣ ሆድሽ ግን ሙሉ ነው። በኋላ ግን ሽንት ቤት ነው። ما في فايدة حبيبتي. لا، أنا ما باكل كده حبيبتي، بعدين مشكلة. ها انت تشتغلين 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 داخل بطنك، تشتغلين داخل بطنك، ما في فايدة. بعدين كله يروح حمام. كل مرة انت صرت حمام هين. انا نص دخل حمام، نص على البنك، نص على البطنة، نص دخل بنك. بعدين خلاص بإيدك وين بتصيرين؟ بعدين ما حدا يجوزك، አንድ ሰው አላገባሽም ማለት ነው። كده مشكلة. ولا كل يوم بتشتغلين بيت ناس، يعني بيت ناس ما يستوي كل يوم، يعني يمكن تشتغلين 4 أشهر، سنة، يمكن تشتغلين 6 سنة، بس بعدين بتصيرين بلادك. بلادك يمكن ما في مثلها، تاكلين نفسها بقرة ما في. بعدين انت عندك baby، ما سويتي بيت، ما اشتغلتي، ما سويتي شيء. بورصة مالك، bag مالك فاضي، بطنك full، بعدين بتصيري تدخل حمام. شو فايدة؟ شو فايدة حبيبتي؟ قول. انت طلعتي من طنجرة እንጂ ከበረድስት ጋር ነው የወለድሽው መሰለኝ፣ ከቅቅል ጋር ነው መሰለኝ። ሁሉም ነገር ክትት፣ ቀስ ቀስ፣ شوي شوي حبيبتي، انتبهي على حالك، يمكن تموتين. شوي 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 شوي، كل مثل بنت. ليش كده انت؟ الله خاطيني صبر حبيبتي. نص حطي دخل بطنك، نص حطي دخل بنك. انا قلت لك بكره مشكله والله. ان شاء الله انا اشوفك بكره بتصيحين تقولي لي ኢትዮጵያ please سفروني، please ኢትዮጵያ ساعدوني، please ኢትዮጵያ انا بموت، please ኢትዮጵያ بنتي بتموت، اختي بتموت، family بموت. كذي كلام انا اعرف. بعدين ولا تسوين كده. شوي شوية كلي شوية ذاك البنك، شوية كلي شوية ذاك البنك، عشان بعدين أحسن. الحين أنت ما عندك شيء فاضي، بس كل شيء ماوس لين الحين مفتوح، تحطين داخل كل شيء، وحتى هيدا جوك بشيل ماوسك. ليش كذا؟ ليش انت؟ ليش يا اخي؟ ليش؟ سبحان الله، يا رب اعطيني صبر، الله صبر ثاني. اوف.